Akkam jirtu nagaa keessanii bakka gara YouTube chaanaalii kootti nagaan dhuftan. Har'a waa'ee dhukkuba baay'ee nama sodaachisu garuu yeroo hedduu mallattoo hin qabne tokko waliin ilaalla. Dhukkuba dhiibbaa dhiigaa. Namoonni baay'een osoo hin beekin waggoota hedduuf walii wajjin jiraatu. Garuu yeroo tokko tokko balaa guddaa fida. Onneen dhaabbachuu, dhiibbaa sammuu yookiin istirookii, iji arguu diduu. Kanaafuu viidiyoo kana guutummaa isaa ilaaluun jireenya kee oolchuu danda'a. Dhiibbaa dhiigaa jechuun hammi dhiigaa ujummoo dhiigaa keessa deemu yeroo itti fayyadamudha. Mee akka bishaanii paampii keessaa bahu yaadi. Yoo humna isaa baay'ee ujummoo keessaa bahe caccabsee ba'uu danda'a. Akkasuma dhiigni kee baay'ee dhiibbaa qaba yoo ta'e qaama kee miidhuu jalqaba. Lakkoofsi isaa yeroo hedduu noormaaliin 120 irra 80 mm per mercury ol ka'an 140 irra 90 mm per mercury fi isaa olidha. Namoonni hedduun mallattoo hin argan, kanaafuu silent killer jedhu. Garuu yeroo tokko tokko mataa dhukkubbii, dadhabbii, iji arguu dadhabuu, onneen saffisaan rukuchuu. Garuu yeroo mallattoon kun mul'atu yeroo baay'ee rakkoon jalqabaa jira. Sababoonni isaa hedduudha. Nyaata soodiyeemii yookiin ashaboo baay'ee qabu nyaachuu, sochii qaamaa gochuu dhiisuu, ulfaatinni qaamaa dabaluu, dhiphina sammuu, sigaaraa, alkoolii, seenaa maatii. Wantoota kana yoo to'ataman jireenya kee dheeressuu danda'a. Yoo hin to'atamne dhukkuboonni kun gara dhukkuba onnee, istirookii, iji miidhamuu, kaleen akka hin hojjenne godha. Kun balaa guddaa fida. Garuu ittisuun ni danda'ama. Of eeggannoo. Nyaata fayyaa nyaachuu, ashaboo hir'isuu, guyyaa guyyaatti sochii qaamaa gochuu, ulfaatina qaamaa sirreessuu, sigaaraa dhiisuu, alkoolii dhiisuu, dhiphina hir'isuu. Dhiibbaa dhiigaa kee yeroo yeroon madaaluu. Kun jireenya kee oolchuu ni danda'a. Yoo dhiibbaa dhiigaa qabaatte gara mana yaalaa deemi. Ogeessa fayyaa waliin mari'adhu. Yoo barbaachise daawwaa fudhadhu. Daawwaa ofumaan hin fudhatin. Dhiibbaan dhiigaa salphaa miti, garuu ittisuun ni danda'ama. Sochii fi nyaata kee fooyyessi. Fayyaa kee eegi. Yoo viidiyoo kana jaallatte laayik godhi, sheer godhi, sabiskiraabii hin dagatin. Maatii fi hiriyoota keef qoodi. Lubbuu kee oolchi.